عليكم ورحمة الله وبركاته شما هركفوني كم شلون نجا في ياسين تاور رفت تفي كوي جم تدقوا كم شلون في كيسان يا الحمد لله أنا كنت سنو بقي درات أنا سنين جتا دبي دفين درات ولام بقي درات تاني سنين جتا أنا جا كويتي ورين ما تيفو درات أنا قلت وما سنين جتا وري حرام ما تين أفتاج رتان حدو تك قلت وما سنين جتا وريني مو ريف حرام أفتاج ريمتن خرم انا كوتي ويلكم سنين دتا ا اكاس مو مور شيرن تشير بلا سبسكرايب سوري لايك دين ور لايك اللي كدا جوتو دا نمون لايكي لايكي ولد جبسا ولد جبسا مالفو لايكي وليف كدا ريتو دا ا باك تراتن اندو ما فون نو ما جرا بيتي تقطا كاستاتو جوتو دا ا مالك بدي سنيف سنيف فكاتي ورغام بدي سا سبارو واسي جرا ورغام بدي سا ايه هلا مانا يساودين سير بابا سي قفتيت في درجته ده سير بارو يروبا يفرهم بديسا يروبا يفقرو اني سير بجال العملي با اني سير بيسا با ان رت سير بيسا سير بين ارتي ورومو كيساتي كانين اني با يسو جوتو لا سير بوتا براس ميتي سير بجال العملي بقى بكامي كتك كتاني سير بيسا خانا خنجالة سنجرا خنجالة سنجرا لكن امو أك أرتي ورمو دكتي بتجلسون باي قاردة أرتي ورمو خميو أرتي جتوني مو ورمو دف باي قاردة جتبنا كنافو أني سك بدي سير الفيزرا لكن كاتني إنسان يا كسينا زراغي يا سينا منا سيدي يا يوهن بهم يقولا سيغران درا قنام مولدا على لما سيداوي نبوبا كسينا زراغي يا سينا مدى سيدي يا يوان بهم يغولا عسي قران قراقا نانا ولقا على رما سيدا ودين ببوبا وان في استي كنجالات استي لجابي سون باي غاري داجيتونا اي كرا ارت سيتي دوغادو بتودا في درانا جسمارا ميتي توري جيتولا اما بكرا هندتو كرا تكتاك تي نيستي كرا يوتيوب تي نيستي باي اك ارت اورمو تي سي سامن اورمو سام باي توكول بيرا داو تاجرا جيتولا باي دسنا ما جدا مالفو
duran jechuudha yeroo baay'ee hin daawwatamuu fi yeroo baay'ee sheer sin ta'amuu fi amma garuu namni kamiinuu aartii kamuu yoo kagabbaasu ta'e jechuudha karaa taktaaktiilleen irratti hirmaatanii karaa kamiitinuu irratti hirmaatanii nama aartii oromoo qabatee dhufe keessaa miidhaginaan qabatee dhufe hundumaayyuu baay'ee tokko irratti hirmaatan jechuudha. Amma afran badde sallee sabaaroo inni qabdee dhufe kan irratti isa bichaa miti sirboonni bayaan baay'eetu jira. Isaan hundaayyuu dhugaa dubbachuudhaaf aartiin oromoodha. Baay'ee das nama jedha. Namas hawwata. Baay'ee jajjabeeffamaa jira. Aartii oromoo namni kamiinuu jajjabeessuun baay'eef gaariidha. Namu itti amanuuf osoo hin taane kun laakiin jajjabeessuun baay'ee gaariidha. Akka mataa kiyyaatiitti oromoofis hamilee horatee jedhee ni yaada jechuudhaani. Akka mataa kiyyaatiitti dhugaa oromoo nama baay'ee das nama jedha. Namni kamiinuu wal bira dhaabbata. Abbaan barbaade erga saba oromoo ta'e irraa kan waan qabatee dhufe san keessa karaa taktaakiitiin beekamtii argata. Achirraas karaa yuutuubii irratti illee amma akka duraaniiti miti. Oromoonis baay'ee das nama jedha. Akkati wal qabatanii deemuun baay'ee gaariidha. Waan hundaa irrattu walirraa dhabamuu walirraa fagaachuu osoo hin taane akkanatti yoo wal qabatanii deemuun baay'ee das nama jedha. Akka mataa kiyyaatitti an jaalladheen jira. Maaliif isaaf qofa osoo hin taane aartiiwwan oromootu jajjabina yoo argate nama reef lafaa dhufaa jirullee jajjabina yoo ta'u oromoo baay'ee das nama jedha. Asumarratti anis niipoo goolaba jechuudha. Haasaasni irratti dheeressuuf fedhii hin qabu. Isinillee laakiin dhageeffachuu baattanillee hamilee ta'aa fi kanuma namni kamiinuu sirba dhageeffatu agas miraamti. Garuu jajjabeessuun baay'ee gaariidha. Aartii oromoo kamiyyuu jajjabeessuun baay'ee gaariidha. Fedhu kan walalootiin ta'e, fedhu kan sirbaatiin ta'e, fedhu kan qabsootiin ta'e karaa fedhiin haa dhufu garuu aartii oromoo bira dhaabadha guutumaan guutuutti gaafsan wanta hundinu jajjabnaa fi wal qabatumsa kana caalaa horataa dhufaa waan ta'eef jecha. Kanaafuu isin jaalladha isiniin kabajaa hundi keessan turtii gaarii.